Yeroo baay'ee bar kitaaba faranjiin barreessite, hatta taarikuma keenyaa bar taarikuma muslimaa ibeluu faranjiin akkana jedhamu kitaaba isaa keessatti akkana jedhe, taarika keenyallee nama biraan nu barreessa jechuudha. Taarikuma keenya jechuudha, nama biraan nu barreessa. Kanaafuu akkas ta'uun qabu. Barumsuma amma isaan jedhan kanallee irra caalaa harka guddaa nutu jalqabe jechuudha. Akka gizee isin jeesan ijoolleen warri dhihaa kun biyya muslimaa dhufanii baratu turanii. Yeroon sun maali? Yeroo qur'aana kana uummanni muslimaa qur'aana kana qabatee itti dalaguu ture sanii. Kanaafuu insha Allah akka kanaan dura akka abbooliin kenna maqaa islaamaa kanaatiin addunyaa tana bakka hunda waliin gahanii qaroomina guddaa bakka gahan san akka geenyuuf qur'aana kanatti deebi'uu qabnaan isinin jedha. Jazaakumullahu khayra. Qur'aana qaraagaa dhumarratti bulchiinsillee gizee dhiifama na gaafatee, sheekillee amma boodatti si aansuuf dhiifama naan je'anii. An wallahi an sagantama kana qofatti osoo maqaanuu na dhahamuu dhabee asirratti illee bahee dubbadhuu baadhus, sagantaa akkanaa kanarratti argamuu kiyya qofaaf anaaf ulfina. Yeroo baay'een jedha. Yeroo baay'een jedha, an ofiyyuu nama amma sheekolee ammaas jiran kana jala nama taa'ee qara'uu qabu akka kiyyatti. Garuu gaa rabbuma kana godhe, nama ofiillee waa hedduu baratuu qabu, akkasitti na hubadha. Insha Allah gaayatuma lama sadi qaree asirraa bu'a insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.